Dhaggeeffadhaan Abrahaam manaa dhabeeni barbaada dhufe na Abrahaam. Abrahaam har'aan kana sama bira barbaaddaati. Kalee miciyyoodha. Bara ammoo shakkisiisaa jirta Caaltu. Akkam. Dubbiin shakkisiisaa jirta. Miyyoo taatu nagarree, miyyoo taatu nagarree naan jigideen manaa miyyoo nagarree, Abrahaamis manaa nagarree. Way ajaa'ibni na qabatee usaa mee yoo miiciyyoo manaa dhabamtee Abrahaam manaa dhabamee sidaana bira barbaadan. Dubbiin barsii wal qabattee jirti. Abrahaam sanaa fudhatee manaa biyya miyyoollee naa fudhatee. Maaltu manaa fuudhee Abrahaam manatti ni tara meequmaa dhagaarra seera. Duuba maalitti si beekan biini? Maaltu si beeka naan jedhe Caaltu? Jara lachuu sitti beeka. Biini ati immoo matummaa keetu rakkoo qabda, narraa dhimma qabda. Rakkoo maal sirraa qaba? Rakkoo gurguddoo narraa qabdati. Rakkoo gurguddoo maal sirraa qaba? Rakkoo gurguddoo narraa qabda jee. Miyyoo dhabe manaa. Abrahaam ani hin eegu, miciyyoo sana hin eegu. Baraata Abrahaam baraata jirti yoo ammoo hulaa alaa. Ani numaatu amma waan biraa sana galchitan, firummaa isaaniitu firaa dhiisite, numaata biraa sana galchuuf deemtanii. Firummaa maali? Wayi. Firummaa isaanii bar firummaa. Ati qofi rakkoo mataa si dhukkubaa si biini. Firummaan ta'inii siin jenneera. Mataa si dhukkubaa hin Mataa na dhukkuba bee. Eessumee biyya mana naa maraachitanii baaftanii amma anaa isinii hafe. Amma mana namaa kanatti illee na dhiisuuf hin deemtu jedha. Maal godhama maanaa teessati? An taa'u mirgan guutuun qaba. Mirga namaa mirga kee qabaattu. Isin Adaamaa waraqaa wanni guutuu biyya guutuu isiniitu qoxaaxaree wanni namaa muramee qoy. Fiizaa faaddii namaa murtanii. Haa, dabara biyya tanaatti isa fooyyee ganda laaluu filattamee biyyoota tana nafa. Jechuun an biyya tana waan isin laaluu dhufee dirqama isin naaf hin ta'in bakka biraa taa'uu hin danda'u. Bara jechuun sababa keetti hin jedhama bultii waan ta'uu jirtu Abrahaam taatu manatti nagarree miyyoo taatu. Abrahaam naa ta'e taatu bara. Haadha Abrahaam firoo ta duraan deemtutu mana deemnee jiraara. Manaan deemnee. Eessumee biyya mana deebistanii garaa adda sisii jetoo mana deemtee mana taa'uu jirti, isiin kanneen an biyya ollaa mana namaa taa'uu jiru isii jecha. Ijoollee maatii ta'an keessa eenyu taa'aaf jira? Eenyu ta'aaf? Abrahaam yoo mana taa'aa mana jiraare. Hayi. Abrahaam dura maaltu mana irraa isa baasee Abrahaam haadha? barbaade deeme. Jaartii isaa jala bara inni manaan irraa na baase inni niisi. Barsi gaafachuuf dhufe. Ammaatti hin beekatu, Abrahaam naa eega, aboo naa si eega. Naatu si beeka. Naa si beeka, naa si eega. Quba qabdee, quba qabdaa baase bakka jiru. Ani moo. Quba Wayi qabdaa. Abrahaam kan akkamittiin harka kiyya naqadha dhiiroo? Eh? Akkamitti? Akkamittiin harka kiyya naqadheetuma biratti gurbattee kana bira wanni godhanii. Way ajaa'ibuma, harka naqadhaa. Isa harka keessaa qabdu dura. Eenyumaatu yaada biraa keessa nagalchitanii bara halkanii guyyaa yaaduu bara yaaduu. Harkanii guyyaa akkamii yaaddu bara? Maal yaaddi? Wanni yaaduuf miciyyoo yoo badde na bira barbaadda. Abrahaam yoo bade amma eenyumaa kana booda na yaachisaa hoga. Jechuun manaan dhabeera. Manaa yoo dhabde tuma biini ati kan Bakka duraan beeku hunda dhabeera. Biini ati na maraachini na dhiisi hayi. Barsi maraachuun daranii asitti nu maraachu jira. Hayi biini biini na godhini na dhiisi. Sababa Rabbi sodaadhu, biyya tana seerri wayin amma mataa kanan si falaxee addaan si basheessa biini. Ana Abrahaamii jechuun. Silaa seeraan seera hin dhageessu. If kabaji. Waan Abrahaam si diree garuu sin tumsiisne eega barbaadde biini na feetee mi ati garuu. Ati garuu waardaa maallaqa dooraala meeqa si kafalte? Maallaqa naanii maallaqa naa kafalte. Duuba maaliif nan deemne ree, biyya tana irraa na baasuu barbaadde moo maali diree guutuu? Abrahaam yoon jaaladhe du'uun qaba. Bar maal yaaddu siin jenne. Duuba horee. Maatii keessaa beer mana kee manaa. Maatii keessaa yoo beenaat Abrahaam ol fuudhee dugda kaayyatee gabbaasu garteeti. Agartee? Maal jecha akka jechuun? Ati akkam jechuudha dhuftee caaltu kalee biyyoo na gaafatta. Kalee biyyoo na gaafatta, irra Ibraahim na gaafatta, maal jechuudha? Dhabnee hoo, mana dhabnee hoo? Yoo manaa dhabdan duba na bira barbaadda. Akkam taanee sitti Biyyoo isaatti illee dhugaanin guddisee na bira barbaadda gaa. Bakka hin beeku dhaqeetin dhabeere mana dhabeetin bakka beeku duraa hojii. Haa, warra duraan biratti ilaaltu sanii irratti dawwalaa jetteeni. Ati waan nama telefoona kan irratti dawwaluu. Telefoona kiyyaa maal irra dawwalaati? Ajaa'ibaati kamati poolisiin taane qorannaan dilitu maali gogaa. Bar fakkii bar telefoona kiyya neeraa kaasa. Muudii karaa waggoota tana. Waan biraati irra dawwalii sin jedha. Wayi maal ta'e biiniin hirmaatu ta biraatu na keessa fituuf deemaa narraa dhaabiyan. Ta biraa maal sirra? Aboo biinii mataan Bar sossoosanii. sababa keeti wani kun hundi ta'ee sin jedha. Sababaa kiyyaatiin ammana laaluuf hin dhufee barbareeda. Ebalaan dhufteree duraan balleessite walitti naqxee biraa deemni adda baasanii. Waliin naqee daa'iman deemanii. Eega. Isaanii wal bira jiru waliin naqee. Geefadhu mana dalagaa is barbaadatutti jiraa, mana namaa taa'uun is isin gubee gartee. Isa dalagachuu Ee, dalagachuu. Sallaan dhufne taas. Ee, dalagachuuf hin dhufe, duraan karoora biraatu na keessa isan onnadheewu. Oromoon tiyyaleen quba naa qabaattu. Agaluu fi egaa karoora maal hundaa dhufuu kan keetti kuni waa meeqa si tolchani? Ee, waan meeqa narraa bane. Amma mana argatte mana? Ee, mana harkadhee ambiinii waanyoo na ta'uuf wanni dilli kun hundi urreen dilli tun narraa kaate. Ha, maashaallah, amma ree waan biraatiiti. Ee. Waan hundaa quba qabda, eega quba qabaatte. Abrahaam irratti dawwale takka Abrahaam baase. Abrahaam baasi. Bar mana manaa dhabeera miyyoo. Ati qoy boollamee kanaa qottee dhufte mee naa himi. Maal? Boollamee kanaa qottee dhufte kan Booda duraa duraan si qotamte taate. Kakaaliin naa qotee bitatti naa qote sanii irra badduudha mee naa himi. Sii qotan ta'a maal sii qotan dalagaa dhabee sii qotan. Duuba ati maan an dhiinne biini na jalaa diree gee. Maal bar bar siitu bar siitu bar Bismillah namaa Oromolleen qaanyiidhaa gartee safuu qabdii gartee mataa wal baqeessanillee akka dhalaa dhiira dheelleen akka ati miina irraa dhaabbadhu gaggee. Ati sii nagaa. Eenaa sidhaa. Siitu nagaa. Eesindhaa. Na jalaa Mee fidee. ol ka'ee nagaa. Wayin ammoo Abrahaam Musani Mee ol ka'ee nagaa nagaa hin jedha. Mee Abrahaam Musani si dira fidee wayin akkatti sirraa adeemu. Abrahaam jira tuma. Ee. Ni walumaa laalaa hannin na tuna tuna. Hayyee hangisee milfii barbaade irra dawwala dawwalii teetee jechan dawwaluun Abrahaam. Bara amma biyyoo saree bakka kee biyyoo ol keetee ofuma adabsitee. Amma biyyoo agartee silaata. Biyyoo agartee deetiree biyyoo sitti qofa maaliif argate maaliif barbaade Wayi ba'u. akka itti fuutan guutu si beeka. Nama guutuun na harkisa maaliif natti fiddee waraqaa natti Nama fiddee guutu si beeka jedhe bali aadam guutu miidiyaa guututti si beeka akka ta'e si malee namni biraa kan fuune. Mijiyyoo. Biyya biraa beekta. Bareedduudha gaaffiin. Tumteen na gaafatte sana. Tumee sin kaawwadhu lafaan nagaa nama si gaafachuu San tumteen na gaafattaan si tumteen na baay'isiista mijiyyoo gartee mijiyyoo yoo baddee laal guyyaa sadiin sii kanneen guyyaa sadeen kana keessaa nu sin gaafadha. Kabeessaa laala gannaa darbe tokko sii. Bar baga sii darbe. Feestaala kiyya guduunfadhee mana barbaadatutti hin jira sanboota mana namaa kataa ofanirraa sirraa bilboo hin deema. Yaaddeen. Hayyee mana qopheeffattee Ee qopheeffadhe. Haa mana qopheeffattee maatii na takka mana akka feetan yoo taate mana maa. Achitti isa eenyu si fidaree? Harkaa meeqa bitattee? Achi too eenyu si fidaree? Achi hoo eenyu si fida? Bakka hin kireeffadhe sana eenyu si fida? Bargaa maatii naan gadi. Mukaameeraa GPS narra laxxaftee jirta. Na jala dhufta. Na jala dhufta achittis. Si abbaa ammaa laa Abrahaam baasii jedha Abrahaam manaa dhabee jedha. Aboo biyya haala biraanatti fidini na Yoo quba qabaatte yoo quba qabaatte baasi baasi. Yoo quba Narraa usan haala biraanatti fidini bakka narraa usan Abrahaamii fi hin beeku si. Siyuu hin beeku an bakka. Badda hin beektu silaanis. Sin beeku jee. Badda bari yeesitti dubbatutti. Sin beeku bakka. Na ifa nan beeku hin baane Abrahaam akka beektutti ni beektame irratti nu dawwale. Irra nu dawwale. Nan dhabeera.